Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jami'an akkam jirtu? Nagaa amaanii? Alhamdulillah. Tafaddalu, akil mufaddala har'a isiniif godheen jira. Wallaahi adaammiin biyya kiyya hin jira, garuu akkatti qurxaanii akkatti falaffalaan hin beeku, awwal marraadha jechuudha hin agaree asitti. Xayyib godhu malee jedhee qoreen isaa si waraana hin gootu, anatu godha naan jettee maamana jechuudha. Ani immoo si gargaaru malee jedheen baay'ee jirayyuu. Harka kiyya guutuma ta'e egaa guutuma. Alhamdulillah ala kulli. Immoo hin mi'aawa, masha Allah, mi'eenyi isaa tokko akka ajaa'ibaatti isinin jedha. Annaa kootta warri nyaachuu barbaaddanii, warri biyya isaa jirtanis akka harka keessanitti isin hin caccabne akkanatti tataqqama kartooniidhaan tayyib yookaan immoo gawantii furdaa saniin. Akkas isinin jedha. Anin jedhani like, subscribe, like, share jedha sanin gootanu garee kiyya kan garee amma immoo guruupii WhatsAppii biran dhaqe eebannetti Oromoo. YouTube kiyya leesh naan guddisne እናንተ ለምንድን ነው ሼር ላይክ ሰብስክራይብ የማታደርጉት? ኧረ አሳድጉ። ኧረ አመት ሊሞላ ነው። Hanga ammaatti waliin guddannee sinin jedha. Ala kheer inshaallah. Ani duraan warricha waliin jiraa fi sagaleen isaanii hin jira. Sagalee isaanii waliin YouTubetti hin galakkisu jedheen iyyuu. Amma immoo wucciina ol keewwateera, hawaan isaa marra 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 des nama jedha. Alhamdulillah, tola rabbii kana nam tokko nan agaru. Akkasitti isinii qadda'uu barbaadan iyyuu, laakiin sagalee wucciidha dhufuutti jira tanu ammas. Alhamdulillah. እና nagatti naa jiraadha isiniin jedha. Bi'amaanillah, tasbahu ala khayr. Adaammidha maqaan isaa afaan Arabaatiin immoo ittiin wattiini wazaytuun waxuuru siiniin sila kinoo kanaayi. Ani wallaahi ittiin jedhu, garuu awwal marraadhaan hin dhagahe. Bakkaan biraatti burshumii immoo kurshumiidhaan jedhaniin tokko hin dhagahe. Asitti garuu attiin tiin tiin jedhama naan jettee maamanii. Madiriyaan Qura'aan keessatti zakkaramu kana ta'u kan biraa ta'u Allahu a'lam. الله يا الله ربي يا رحماني والنوق بديني رحمتك ديني. الله يا الله ربي يا رحماني والنوق بديني رحمتك ديني. كونوا حال نبي دقي سراوتي هم فامين كان كو يرتو رادبتي لكن سنان ساني دنو كباريتي hundinuun jabaataa warra boonurratti warra kananiidhaan lafaa ol ka'etti koobii irra jabaataa beekamaa jiratti kana rabbiin jedhee jira yaasaati hidhannoon gaaromee rasuula kan kootti isin sabbatee jira yaa garbooti itti dhaanuun jedhee kun dirqama isaati akkuma seenaasaa dhageenye jirrutti hordofuun dandeenya hadraa yaa namooti meelaalaa hubaddaa ija haqiiqaatiin akka seenaa isaanii dhageenye darbine ol nuu qabidiini rahmata keetiini. Mucjizaan isaanii kana qofaa miti, beekolee gaafadhaa jiraa fi bagalti wallaalaan colloomsaa akkuma jaamaati dogongoran dhabu gatiin arginetti dhageettiidhaan baree kanaaf sarakkifti kanaa jennaan duraa fiigaa ulamaatti beekaa hin seenaa isa akka kooti itti sin kaasuufaan tattaafachuu kooti. Dhagahaa ol adeemaa ilmiitti ulamaa raasikaa itti adeemaati muftoolee wajjiniin qunnamtii godhaati rabbi jira jajee homaa shakkinaati. Akka deemsa nabii gaafadhaa ifatti ammoo kan saabaa itti dabalaati. Baraa qulleeffadhaa ifa siniif taati godaanaarra bu'aa adeemaa sirriitti. Dogongorinaati ilaalladhaa qur'aanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Quraanatu waamee jaje maqaa isaanii ammoo saabota kan isaanii wajjiniin jiranu sin himee jabeenyummaa isaanii kaafirtoota irratti dikkaa jabaatanii yedduu walitti immoo rahmatummaan isaanii akkanan jedhamu wal mararfatanii rakkina waliitti imimmaan buusanii hin argita jedha ruku'ii godhanii. Sujuudas kan bu'aan rabbii of fixanii barbaacha arjummaa isaa guddisanii ammoo marartee isaa asitti dabalanii argachuudha yaadu jireenya isaanii taqwaasaa yaadanii hubadhu ikhwaanii ol nuu qabi diinii rahmata keetiinii. Fuula isaanii irraa mallattoo salaataa faana irraa baasee fuulleetti mul'ata kun fakkii jaraati tawraattu dubbata injiiliin keessatti sifaadha mul'ata akkaminaan facaafnaan biqilee furdata sootalloos baafate akkaan dhedheerata gammadee gabaree dikkaa dinqifata. Booda eegitolee murata bilchaata gabaatti dhiyeessaa faayidaa uummataa. مسواك yookaan rigaa ما أجملها تعرفوا أنا أنا eessa akkan jiru na beektanii laata nan hojii raawwadha na hojii raawwadhee bakka na gorsiisu kana laalalleedha الله المستعان okay شفتي asirraan cololaadhaan ani hin goroo akka daljeetti asirraan immoo laalaa bakka hin jiru fagoo bubbee tola kanan dharra'e hanga yoomitti muka fi jala teenyaa marra marra wicciin dasna jedha jechuudhaan beeku malee ni'ammaa rabbii kana wallah.